yeroo samiin Baha Giddu-galeessaa abaddaan gubatu, yeroo misaa'eloonni Iraan gara Riyaad, Abu Daabii fi Kuweetitti rooban, yeroo Ameerikaa fi Israa'el bakka waraanaa Tehraan irratti buusan, magaalaa Ankaraa keessaa dhugaan addunyaa bitaa galche tokko ifa ba'aa ture. Pireezidaantiin Turkii Rajab Tayyib Erdogan qarqara galaana Bosfaraas taa'ee buna isaa osoo dhuguu, loltuu tokko gara dirree waraanaatti osoo hin bobbaasin, rasaasaa tokkollee osoo hin dhukaasin, kaartaa injifattoota addunyaa haaraa barreessaa ture. Ji'opolitiksii keessatti inni qaroon nama qawwee baatee dirree waraanaa seenuu osoo hin taane nama qarqara taa'ee diinonni isaa yeroo wal fixan daawwatee firii isaa guurratudha. Erdogan dhugumatti gooftaa falaasama kanaati. Erdogan akkamitti lola waraanaa Ameerikaa fi Iraan irraa bu'aa buufatee bal'inaan qabannee jirra. Akka gabaasa basaasaa gaazexaa Biriteen Middle East Eye saaxileetti Ameerikaan isheen waggoota dheeraaf gaachana sibiilaa biyyoota Arabaa taatee turte. Raanqina buufata meeshaa waraanaa isa hunda caalaa hamaa fi seenaa keessatti argamee hin beekneen dhaanamaa jirti. Hanqinni kun biyyoota galoo galaanaa Arabaaf muddama jabaa uumee jira. Turkiin ifatti biyyoota Arabaa fi Baha Giddu-galeessaatiin akkas jechaa jirti. Humnoonni alaa keessattuu Ameerikaan rakkoo fi dhiiga keenya hin hubatan, isaan faayidaa ofiif dhufanii beekumsa uumanii biyya keenya daaraa godhanii deemu. Amma booda nagaa fi dhimma mana keenyaa ofuma keenyaan wal harkaa fuunee bulchuu qabna jechuun bakka Ameerikaa buutee isaan tiksuuf qophooftee jirti. Iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Dhuma waggaa darbee loltoonni Raashiyaa 200 ta'an wiirtuuwwan waraanaa Beejingii fi Tiyaanjin keessatti leenjii addaa fudhatanii kallattiin gara dirree waraanaa Yukireenitti argamanii jiru. Chaayinaan iccitiin lola Yukireeni irratti Raashiyaa deeggaraa turuun ishee saaxilamee jira. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashamaar kafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaa haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Yeroo samiin Baha Giddu-galeessaa abaddaan gubatu, yeroo misaa'eloonni Iraan gara Riyaad, Abu Daabii fi Kuweetitti rooban, akkasumas yeroo Ameerikaa fi Israa'el bakka waraanaa Tehraan irratti buusan, magaalaa Ankaraa keessaa dhugaan addunyaa bitaa galche tokko ifa ba'aa ture. Pireezidaantiin Turkii Rajab Tayyib Erdogan qarqara galaana Bosfaraas taa'ee buna isaa osoo dhuguu, loltuu tokko gara dirree waraanaatti osoo hin bobbaasin, rasaasaa tokkollee osoo hin dhukaasin, kaartaa injifattoota addunyaa haaraa barreessaa ture. Ji'opolitiksii keessatti inni qaroon nama qawwee baatee dirree waraanaa seenuu osoo hin taane nama qarqara taa'ee diinonni isaa yeroo wal fixan daawwatee firii isaa guurratudha. Erdogan dhugumatti gooftaa falaasama kanaati. Mee taphaa xaxamaa waggoota 3 darbanii ija xiinxalaatiin haa ilaallu. Dho'iinsa Gazaarraa eegalee daangaa waraanaa Iraan, Suudaanii fi Suuriyaatti biyyoonni hundi dhiigaa fi dinagdee isaanii dhangalaasaa yeroo jiranitti Turkiin harka qullaa taatee bu'aa tarsiimawaa isa guddaa walitti qabattee jirti. Maaliif yoo jenne deebiin isaa sammuu Erdogan keessa jira. Erdogan nama miiraan oofame waraana keessa seenuu osoo hin taane inni akkuma taphataa cheezii ogeessaa tarkaanfii 10 of dura ilaalee herrega. Yeroo morkattoonni isaa wal waraanan inni seeqaa daawwata. Sababiin isaas dhiigni diinota isaa dhangala'u hundi galmee kuusaa dinagdee fi dhiibbaa dippiloomaasii Turkiitti waan galuufi. Fakkeenyaaf Suuriyaa fudhannu. Bara 2011 yeroo arfaasaan Arabaa eegalu Erdogan mormitoota Suuriyaa deeggare. Garuu Bashaar al-Asaadiin kufne. Erdogan dallansuu sana liqimsee obsaan waggoota 13 guutuu eeggate. Guddee bara 2024 keessaa yeroo Iraan waraana ofii isheetiin qabamtuu fi Raashiyaan dhoqqee Yukireen keessatti liqimfamtu sirni al-Asaad torbee tokko qofaa keessatti kufe. Erdogan waggaa 13 guutuu waan loltuun isaa gochuu dadhabee guyyaa tokko keessatti rasaasa malee injifate. Har'a bulchitoonni Suuriyaa haaraan michoota Turkii warra onneeti. Suuriyaan amma meeshaa waraanaa Turkii bitti. Turkiin raayyaa waraanaa Suuriyaa bifa haaraan ijaarti. Kuni meeshaa gurguruu qofa osoo hin taane guutummaatti Suuriyaa dhiibbaa Ankaraa jalaa galchuudha. Dorgommiin Baha Giddu-galeessaa inni guddaan meeshaa waraanaa qofa osoo hin taane dhiibbaa biyyoota akka Iraaq, Libaanosii fi Yemen keessatti uumamuudha. Kanaan dura Iraan dachee kana hundaa dhuunfattee Turkii dhiphisaa turte. Garuu guraandhala 2026 yeroo waraanni Iraan irratti banamuu fi hooggantoonni ishee dhuman Erdogan maal godhe? Inni isaaniitiin kofallee yookaan hin dhaadanne. Faallaa kana dhukaasni akka dhaabbatu waamicha godhe. Kuni raajii dippiloomaasiiti. Erdogan Iraan isheen madoofte boruu yeroo bayyanattu nama yeroo rakkinaa cinaa dhaabbateef iddoo siyaasaa fi dinagdee guddaa akka kennitu sirriitti beekama. Gama kaabaatiin ammoo injifannoo ajaa'ibaa biraatu jira.
Fulbaana 2023 duula guyyoota muraasaa qofaan Azerbaajaan deeggarsa diroonii fi leenjii Turkii fayyadamtee guutummaatti Qarabaag to'atti. Waraana waggoota 30 ture sanaam xumurti. Garuu bu'aan waraanaa kanaa inni guddaan lafa Qarabaag osoo hin taane koriidarii Zaangezuuridha. Koriidoriin lafa dhiphaa kiiloomeetira 43 qofaa qabatu kun Azerbaajaan kallattiin Turkii waliin wal qunnamsiisa. Egaa riqichi kun xumuramee booda Turkiin kallattiin biyyoota Eeshiyaa Giddu-galeessaa Kazaakistaan, Uzbeekistaan, Turkmenistaaniin qaxxaamurtee hanga daangaa Chaayinaatti hulaa daldalaa banti jechuudha. Kuni Iraanii fi Raashiyaa onnee dhukkubsee ture. Sababiin isaas daandiin daldalaa isaanii waan kukkutameef ji'oopolitiksii keessatti addunyaa kan to'atu nama daandii to'atedha. Mee gara dhiyaatti gara galaana diimaa fi Afrikaatti adeemnu. Yeroo biyyoonni galoo galaana Arabaa waraana kanaan dhiphatanii maallaqa isaanii biyya keessattidhaan Erdogan hawwii isaan dhiisan sana guutuu jalqabe. Soomaaliyaa haa ilaallu. Turkiin buufata waraanaa ishee alaa isa guddicha Moqaadishoo keessatti ijaarratte ayyaa waraanaa Soomaaliyaa leenjisaa jirti. Bara 2026 keessa immoo doonii boba'aa qoratu gara bishaan Soomaaliyaatti ergitee jirti. Kun hariiroo dippiloomaasii dilee miti. Kuni Soomaaliyaa guutummaatti hirkattuu tarsiimoo Turkii taasisuudha. Liibiyaa keessattis akkuma kana bara 2020 keessa seenuun madaallii waraanaa jijjiirte. Har'a buufata waraanaa fi waliigaltee dinagdee guddaa qabatte galaana Meeditiraaniyaanii to'achaa jirti. Wanti hunda caalaa Ameerikaa fi Awurooppaa maraachaa jiru ammoo piroojeektii Iraaqidha. Daandii misoomaa inni doolaara biiliyoona 17 fixu kan galaana Arabaarraa ka'e Iraaqin qaxxaamuree Turkiin Awurooppaa qunnamsiisu kun guutummaatti harkaan kaaraa jira. Baasii isaa Iraaq, Qaxarii fi meeritoota Arabaatu kafalaa garuu dhiibbaa fi taayitaa guddaa kan argattu Turkiidha. Daldalli idil addunyaa martii hulaa Turkii irra darbuuf dirqama. Walumaa galatti Erdogan miira uummata Arabaa fi Islaamaa guutummaatti booji'ee jira. Israa'el duguuggaa sanyii Gazaa keessatti raawwachuun dhoqqee waraanaa keessatti yeroo liqinfamtu Erdogan ammoo biyyoota Arabaa warra Israa'el waliin hariiroo uuman keessaa of baasuun sagalee sabaa cunqurfamaa ta'e of ijaaree jira. Biyyoonni Arabaa yeroo oomacha waraanaa fi dinagdeetiin of dadhabsiisan Israa'el ammoo yeroo waraana xumura hin qabne keessatti of bobeessitu Erdogan callisaan daawwataa ture. Waraana Baha Giddu-galeessaa kana kan qabsiisee Erdogan miti. Garuu yeroo diinonni isaa wal gubuu filatanitti Erdogan daaraa isaan irratti empaayeera Turkii haaraa ijaaraa jira. Waraana tokko malee rasaasa tokko malee Erdogan gooftaa Baha Giddu-galeessaa ta'ee jira. Osoo addunyaan dhiphina waraanaa fi madaallii humnaa Baha Giddu-galeessaa keessatti hafamaa jiru hordoftu Iccitii fi dhugaadhaa tokko kan seenaa meeshaa waraanaa guutummaatti garagalchuutu ifame. Gabaasni basaasaa gaazexaa Biriteen Middle East Eye saaxileetti Ameerikaan isheen waggoota dheeraaf gaachana sibiilaa biyyoota Arabaa taatee turte. Hanqina kuufama meeshaa waraanaa isa hunda caalamaa fi seenaa keessatti argameen beekneen banamaa jirti. Hanqinni kun sirnoota ittisaa qilleensaa gurguddoo fi murteessoo kanneen akka Paatiriyootii fi Tiyaad biyyoota galoo galaanaa Arabaaf dhiyeessuu irratti gufuu cimaa uumee jira. Hanqinnii fi dadhabinni Ameerikaa kun kan dhufe yeroo baay'ee sodaachisaa fi murteessaa ta'e keessattidha. Yeroo ammaa kana doorsisni Iraan daangaa darbee dirooniiwwan of dhoosanii fi misaa'eloonni fageenya dheeraa raadarii fi bu'uuraalee biyyoota Arabaa barbadeessuuf uummatanii jiru. Haalli kun biyyoonni Arabaa abdii Ameerikaa irraa qaban guutummaatti muranii hatattamaan gaachana sibiilaa haaraa kan biyya isaanii balaarraa oolchuu akka barbaadatan isaan dirqiisee jira. Dhiphina kana jalaa ba'uuf biyyoonni galoo galaana Arabaa gurguddoon afran Qaxar, Saawud Arabiyaa, Imaareetii Arabaa fi Kuweet kallattii isaanii guutummaatti gara leenca Anaadool Turkiitti naannessanii jiru. Tarkaanfiin kun haasaa siyaasaa qofa osoo hin taane gocha qabatamaa dirree irratti mul'atedha. Agarsiisa meeshaa waraanaa Turkii isa beekamaa Sahaa Expo jedhamu irratti biyyoonni kunniin saffisaan dhaabbilee waraanaa Turkii gurguddoo kanneen akka Aselsan, Baayikarii fi Havelsan wajjin waliigaltee fi sanada hubannoo doolaaraa biiliyoonaan lakkaa'amu mallatteessanii jiru. Kaayyoon isaanii tokko qofa qaawwa waraanaa Ameerikaan uumte sana teeknooloojii Turkiitiin cufuudha. Meeshaaleen waraanaa Turkii warri biyyoota Arabaa hawwatan meeshaa laafaa miti. Saudii fi Qatar keessattuu sirna ittisaa diroonii irratti xiyyeeffachuun sirna korkuut isa ammayyaawaa fi diina gadi jedhee barreessuu harcaasuuf humna addaa qabu bitachuuf waliigaltee xumuranii jiru. Dhimmi kun asirratti dhaabbannee sirna ittisaa qilleensaa isaatii fi dirooniiwwan gurguddoo fi sodaachisoo akiinkii bitachuufis fedhii guddaa agarsiisanii jiru. Wanti hunda caalaa nama ajaa'ibu Iraaq ofii isheetiin iyyuu rakkoo ittisaa qilleensaa ishee suphachuuf sirna korkuut kana bitachuuf marii galuu isheeti. Kun teeknooloojiin waraanaa Turkii naannicha keessatti olaantummaa guutuu argachaa jiraachuu isaa ragaa ba'a. Yeroo ammaa kana Baha Giddu-galeessaa hirkattummaa Ameerikaa jalaa ba'a madaallii waraanaa haaraa ijaaraa jira. Ameerikaan meeshaa fixattee yeroo dhiphattu Turkiin ulaa kan argattee gaachana haaraa ta'uun ofitti amanamummaa guutuun dachee Arabaa keessatti boobaa jirti. Waraanni Iraanii fi Ameerikaa kun yeroo naannicha muddama keessa galchuun
waangoo guddaa tokko naannicha keessatti fidee jira. Iddoo duwwaa kana guutuuf Ameerikaan of tuulummaadhaan Israa'el moodaadhannoodhaan yeroo asiif achi fiigan leenci Anaadool Turkiin calleessaan kaardii siyaasaa isaa isa dhumaa fi xaxamaatee minjaalarra kaa'ee jira. Xiinxalii dippiloomaasii fi waraanaa akka ifa godhutti Ankaraan amma waraana qawwee caalaa waraana sammuu fi qindoominaa hojiirra oolchaa jirti. Tarsiimoon pireezidaantii Rajab Tayyib Erdogaanii fi ministeera dhimma alaa Hakan Fidan yeroo ammaa hordofaa jiran yaada jabaa abbummaa naannichaa jedhamudha. Yaadi kun kan agarsiisu Turkiin ifatti biyyoota Arabaa fi Baha Giddu-galeessaatiin akkas jechaa jirti. Humnoonni alaa keessattuu Ameerikaan rakkoo fi dhiiga keenya hin hubatan isaan faayidaa ofiif dhufanii jeequmsa uumanii biyya keenya daaraa godhanii deemu amma booda nagaa fi dhimma mana keenyaa ofuma keenyaan wal harkaa fuunee bulchuu qabna. Sodaan Turkii inni guddaan eessaa madde yoo jenne xiyyeeffannoon ishee guutummaatti jijjiiramee jira. Kufaatiin sirna Bashaar al-Assaad inni Suuriyaa keessaa bara darbee raawwatame akkasumas siiqeewwan Iraan Suuriyaa keessaa dhabamuun isaanii Turkiif dhiibbaa ofii babal'ifachuuf hulaa bal'aa saaqee jira. Garuu waraana Iraan kana booda iji Turkii diinaaraa fi of tuulummaan Machaay irratti xiyyeeffatee jira. Innis Israa'elidha. Erga Iraan irratti haleellaan waraana raawwatamees Israa'el naannicha keessatti akka gooftaa tokkichaatti of ilaaluu eegaltee jirti. Turkiin of tuulummaan waraana Israa'el kun daangaa darbee biyyoota naannichaa bittinneessuuf akka adeemu sirriitti hubattee jirti. Hakan Fidan yeroo Qaxar daawwatu dhugaa kana lafa kaa'ee jira. Diinni keenya inni tasgabbii naannichaa balleessuuf deemu Israa'elidha. Isaan diina malee jiraachuu hin danda'an. Har'a Iraaniin yoo rukutan boru ammoo nu barbaadu. Gama biraatiin Turkiin humna isheettis ni boonti. Raayyaa waraanaa neetoo keessaa sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Looniiwwan ishee warri akka Bayraktar addunyaa irratti gootummaa isaanii mirkaneessanii jiru. Holqa Boosfaraas isaa daldala addunyaa wal quunnamsiisuu to'atti. Ameerikaan keessattuu Trump inni mallisaa hin tilmaamamne Baha Giddu-galeessaa keessatti imaammata waaraa akka hin qabne Ankaraan ni amanti. Trump faayidaa Israa'el qofa eeguuf fiigaa kun ammoo Turkiidhaaf balaa guddaadha. Kanaaf Erdogan akka araarsaa addunyaatti of dhiyeessuudhaan biyyoota Baha Giddu-galeessaa ofitti waamaa jira. Diinni Israa'el kana callisee hin ilaalle. Yaadannoon dhiyeenya kana muummee ministeera Israa'el duraanii Naftaalii Bennett irraa dhagahame waraana taanuuf sagalee akeekkachiisaati. Bennett dallansuudhaan Turkiin Iraan ishee haaraadha jedha. Israa'el Turkiin biyyoota sunnii tokkoomsitee adda diddaa Israa'el ijaaruuf deemuu ishee ijaan argaa jirti. Walumaa galatti waraanni Iraanii fi Ameerikaa yeroo gara xumuraatti dhiyaatu madaalliin Baha Giddu-galeessaa bakka duraan itti hin deebine Israa'el injifadheera jechuun yeroo ulee waraanaa ishee jabeessitu. Turkiin ammoo ulee dippiloomaasii fi qindoominaa qabattee reen kun kan kee miti jechuun dura dhaabbachaa jirti. Baha Giddu-galeessaa irraa maddaa Iraan suphuu qofa osoo hin taane obomboleettii haaraa kan Tel Aviv fi Ankaraa gidduutti dhoof deemuuf daandii mijeessaa jira. Sibiilli tokko yeroo qabbanaa'u sibiilli inni biraan dhiigaan qaramuu eegalee jira. Addunyaan ija ishee maqaa dippiloomaasii fi waldhabdee afaan irraa yeroo keessu humnoonni Bahaa garuu sirna gooftummaa addunyaa haaraa waraqaa irratti osoo hin taane lafa jalaan dhiigaa fi sibiilaan ijaaraa jiru. Ragaaleen iccitii basaasa haaraan dhiyeenya kana ifa ba'an dhimma michummaa daldalaa fi siyaasaa idilee osoo hin taane gamtaa waraanaa addunyaa garagalchuu kan Chaayinaa fi Raashiyaa gidduu jiru saaxilee jira. Mee dhugaa dhooftuu fi dhiphisaa kan ragaalee Awurooppaa sadii irraa ba'an haa ilaallu. Yeroo Chaayinaan waltajjii idil addunyaa irratti ani dhimma Yuukireen keessatti giddu galeessaa jechuun uffata nagaa uffattu wal duubaan garuu mooraa waraanaa ishee keessatti loltoota Raashiyaa leenjisaa turti. Waggaa darbee loltoonni Raashiyaa 200 ta'an wiirtuuwwan waraanaa Beejingii fi Tiyaanjin keessatti leenjii addaa fudhatanii kallattiin gara dirree waraanaa Yuukireenitti ergamanii jiru. Ni gargaarsa salphaa miti kun raayyaa waraanaa biyyoota lamaanii dandeettii fi teekinooloojiin walitti makuudha. Wanti hunda caalaa Ameerikaa dhiphisuu fi madaallii waraanaa addunyaa jijjiiruun mallattoo waliigaltee adoolessaa 2025 raawwatamedha. Biyyoonni lameen leenjii diroonii waraanaa elektirooniksii fi qindoomina lafoo fi xiyyaaraa irratti muuxannoo wal jijjiiruuf mallatteessanii jiru. As keessatti dhugaa baay'ee ajaa'ibsiisaa tokkotu jira. Raashiyaan waraana Yuukireen irraa muuxannoo waraanaa qabatamaa kan warri dhiyaallee dhiyeenyatti hin qabne argattee jirti. Chaayinaan ammoo teekinooloojii ammayyaawaa dandeettii warshaa fi dirooniiwwan sadarkaa olaanaa qabdi. Yeroo muuxannoon dhiigaan fudhatamee fi teekinooloojiin warshaa guutuun walitti makaman maashinii waraanaa addunyaa kanaan dura argeen beekneetu uumamaa jira. Seenaa ji'oopolitiksii keessatti morkiin kanaan dura baay'ee adda ture. Bara waraanaa qabbanaa Chaayinaa fi Sooviyeet sababa garaagarummaa yaadaatiin waliif diina turan. Ameerikaan keessattuu yeroo Niksanii fi Kissinger garaagarummaa kana fayyadamtee isaan walitti buusuun addunyaa to'achaa turte. Garuu dhugaan sun guutummaatti garagalee jira. Dhibbaanii fi of tuulummaan Ameerikaa diinota kaleessaa gara obboleewwan dhiigaa gooftummaa addunyaa waliin ijaaranitti isaan jijjiiree jira. Chaayinaa fi Raashiyaan amma ajandaa tokko qabu. Innis hegemoonii yookaan olaantummaa Ameerikaa addunyaa irraa kuffisu. Tarsiimoon Chaayinaan hordofaa jirtu goomsaa tarsiimoo isa fiixeeti.
afaaniin nagaan haa bu'u waraanni haa dhaabbatu jettiin garuu gochaa isheetiin Raashiyaan akka hin kufneef dandeettii waraanaa ishee teekinooloojiin utubaa jirti. Mee dhugaa kanaam gara baha fagoo Taayiwaan FM deebii Ameerikaatiin wal biraa qabnu. Yeroo ragaan iccitii kun saaxilamu Ameerikaan Taayiwaaniif meeshaa waraanaa doolaara biliyoona 14 gurguruuf mari'achaa jirti. Chaayinaan ammoo deebii ishee daqiiqaa tokko osoo hin gubiin ifatti laatti addunyaan Ameerikaa qofaan ajajamtu xumuramee jira. Daangaa keenya irratti yoo dhiibbaa gootan nutis sirna waraanaa fi dinagdee keessan caccabsuuf diinota keessan ni jabeessina jechaa jirti. Walumaa galatti ragaaleen iccitii Awurooppaa irraa ba'an kun qofaatti waa'ee loltoota 200 leenjisuu miti. Inni hundeeffama gamtaa sibiilaa fi teekinooloojii sadhumaati. Ameerikaan dhaabbatanii tooba bal'isuun addunyaa bitaa galchuuf yeroo yaaltu. Chaayinaa fi Raashiyaan ammoo seeraam idil addunyaa warra dhiyaa baasee ofirraa kuffisanii sirna gooftummaa addunyaa haaraa uumaa jiru. Eegaan kabajamtootaam dhaggeeffattootaam Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asumarratti goolamaam kanneen chaanala YouTube keenya haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qoruun dagatanaam akka xumuraatti waan nuuf faana turtaniif galatoomaam.